Kanuma beektu nu garsiisiin jeera amma osoo nan ta'in aniin boru nama namaniin barsiisan shamarran keenyaaf barnoota. Nama meeqaa garruutiin garaa iteessee deemu jira osoo ati jirtuuti namni wanta taa'u. Naam, dhugaa keeti, boruun si garsiisa gaa. Amma mana keessatti mee akkamittiin si garsiisa? Achitti amma fakkeenyaaf giseen ispoortii dalagu ol qabadhee irra ol deemuu jiru. Liinaa, wanni bal'aadha kan nu barsiisa ammoo waan nu barsiisa. Kirikkirii dhiise. Keessa. Milki tata godha. Wayyoo, sinaan taphatu taphadhu, quuqaan irraa boqqaasi gaa, tartiibaan hin silaala taa'eeti. Akka nama fayyaa qabu taphadhu, mee oggota akka sirba Hin Amaariffa. taphadhaa mi, hin taphadha. Okay, ayi rakkoo hin qabu. Haa wal qixaannu. Janna taphsisa milkeessaa kana hin qixaata. Geemamoo? Ee, taphannu. Qonna qixaate. Ayyee, deemna qixaate. Okay. Qoy, hin ta'a. Family guys. Deemna. Hin taa'ini, kai taphadhu re. Wallaahi jee. Eshi, ayi hin taphadha. Ati namaan taphadhu. Family. Family keessaa abbaa jiru milkeessaani. Wallaahi billahi. Rarraan ta'a. Wiini 18. Milkeessaa qabattoo hin qabu har'a. Har'a das jettammoo lubbu. Itti deemnee yawwaala jalaa. Family, wiini 16 guys. Wiini 16. Wiini 16 qabna guys. Tap godha, tap godha, please, tap godha. Tap godha family. Amma tap ni godhamu hin godhamu, wallahi hin taphadhu. Maaltu narra dhufe isa milkeessaa? Geemarraa. Fuuldura maaltu dhufe isa? Maaltu dhufe isa? Geema sirba fayyaa qaburra kaayyadhu re. Qoy, maa akkana tarii wayii narra dhufe bara rakkoon maal? Amma tap na godhame. Rakkoon geema rakkoo biraa takka illee hin qabdu. Huccuu tana kaan biraa darbi qaba. Duubatti hidhadhu. Huccuu dhiisi, wanti maaltu narra dhufe si jira bara wayii mul'adhu barsiirratti hin gartu. Family, tap tap godhaa hundi keessa. Wanta geemarraa yoo sii taa'e inni dhumatti. Oggo deeqaan tun dhumte sirraa dhumti. Mee namni biraa tokko inni takka guutaa guys. Namni biraa tokko inni takka baase. Please na taphsisaa, milkeessa kana hin jeeqarraan kana, wallahi ol ka'ee ispoortii tiite hidhatillee irraa kafaladha. Wallahi ol ka'ee inni daasee taphsisaa oola, wallahi irraa kafaladha. Tap na godhaa. Sin jaaladhe. Ayyee ta'a. Milkiyyee. Geema kana haramma boosirratti mul'adhu. Hin fedhu ani. Geema maaliif hin murati muridee barbaadde winiidhaan qaba. Duuba maaliif akkana bocola? Duraanuu bocolamtuudhaan. Geema taphachuun fadhu war geema sumaan natti erge malee naajaa geemaan qabu. Jennaan hin fedhu, qoyii hin mura. Mureeyye. Illee taa muru nan bulookin malee. Takki hin beeku dhugaa, milkeessaa dhiisi, bakka haa dhumu. Egaa waan hin beeknu yaadne bulookin as suuqu deemta amma akkatti ilaalee jira. Guys, family Sirba maa irra noohaa? Akkamti shaana qophiin godhame hundi keessa. Please tap tap. Sirbaa dhaggeeffadhu, raadiyoon qaba. Obsaayyee, obsaayyee, please tap tap naaf godhi, milkeessaa kana qaxxaadha. كريم بيبانتين يرمم البشرة بفضل تركيز. Milkeessaa sirba kana si afeeruu itti na eetta yeroo hirribni si qabe. Yaa Rabbi sima. Bakka tanaaf rakkoon Silaa biyyaa jaalamtee sirba naa itti feere si si. afeera dhageeffadhu. Akka boonaa amma gobattii kana laata. Silaa jaalala diddeeme. Uummata keenya taaptaap na godha. Namni dhibbaan jirtanii taaptaap na godha. Hima raattanii qoy isin. Anuma eeguu qofa bakka. Niyyoo Habiibtii wayyoo obsaayee qashxii. Suma qofaa fi hayyame. Obsaayee taaptaap na godha bilees. Milkeessaa kana cafaqa. Isin faayidaan qabdan banaguma malee na jaalatan malee namni takka na mo'isuu hin dandeessan isin galee. Mirgaa sirba cufu hin jettu isaa warra baadiyyaati. Sirba kanaan hin feene elmataan na hoggaan sirba dhageeffadha nama larra. Duba cufnaan jira. Maa akka yeroo waan jiru ittiin qabdee akkana mataa mammarta. Laa wallaahi sirban fa'a. Ganama subii taate yeroo takka takka ni dhageeffadha. Sanuma duraan ammaa Taaptaap miti. na godhaa please. Asirii asii. Ani yeroo hunda isinin taphachiisaa wayyee obsiyyee wayyee. Bare isinin jaaladha bare isinin beektan malee isin wallahi. Maaliif isin jaaladha? Caalishaa fi Hamdishaa. Haa godhaa faamilii. Isin hundinuu yoo gootan maal taatan qo'an taa'anii fana. Na dhaga amma siifiin himaa obsishaa. Geemni nurraa dhumee jira. Laayi lamata geemanatti hin arginan geeman fana. Hin fadhu ani geema Geeman irraa dhiisa. dalagannee bulaa geema maaltu goonaa miti. Hayyee waan siin jee sana jammarru. Jaalatii hin Maal irraa hafte sarara? jaalatii hin taqabbaltamoo hin taqabbaltu. Oromoo mucaa kana hin jaaladhee na jaalachuu dide inni rakkoo isaa mee yoo na jaalate maal qaba mee ani tun bareedduu tana maal qaba dide sanoo iyya keessa yeroo Irraa ani irraan mabraatii na qabachiise wallah Irra toltee. Duraanuun hin bareeda Lubbuu duraanuun huccuu hin beekne hin uffachuu beekne. No duraan Lubbuu. akkuma kanaan diimtuudha malee isin gurraattiidhaan hin seeni. Lubbu bara an barre istaayilii riyaa akkanaa hordofaa jiru bara. Amma kun istaayila isaati har'a. Kun kariyaa karaa shifaati kan beektu. No Araba moo Oromootu uffata amma istaayila kanatti. Ara ani istaayila Arabaa malee istaayila Oromoo ilma fayyadamuun dhiiseetiin jira. Lubbuu asiinoo maaltu jira tusmaayyaa ni qabda. Hin qabu irra dhiisee dhufe maal godhaa haadha xuqmaa jaa. Mee wallahi. Uffata ofirratti ol deebisi. Ibboo faashina maal fida ol deebisi. Dhugaa rabbi xuqurmaa jaa hin godhu. Mee lubbuu mee obsiyye. Obsina. Yaa. Wayyee. Sumaayyaan Wallahi qabdu. uffata deebisee jira. Ishu hin deebi'u ifumaaf akkana wallahi. Sorry. Sumaayyaan Maaliin tiya. Xuqurmaa kaayadhu ka'ee. noon kaayyete. Milkeessa. Salaamtuu naan jaabara. Siyaasa lachu isinii tortora. Kaayyetinii. Milkeessa ka'ee qulqullummaa jaa kaaddu. Noon kaayyetiin komantii dhiisiin hojii haase. Ay, ati akkattiin si bareedaame. Ati maal na jaallannaa rakkoo hin qabu. Komantii dhaasoo itti moona hojii haasoo deemta qoy. Itti naasa'uu deema reessi jaaladhe wayin komantii jaaladhe. Na bareedaa warra hedduu das jettaa. Sirraa bareedee jira. Milkiyyee bakka an bara akkuma ati na jaalattuuf beekaa kana hundaa'u ta'uuf. Jaalalaatti dachaan ammaan tana. An bar duraan hogga tusmaa uffate bar duraan hogga mormaan qasii cufattee deemtu waan asfaadhaan gurraattii na fakkaatteera asiin gadoon tun akkanatti. Faranjiin Oromiyaa faranjiin Oromoon qabdu barre obsee Qureeshiidha barre biyya tana keessatti akkuma rabbii himna gaa'e. Yoo faraddi jedhamee Oromoon tun haa murteessitu barreessaa komantii. Lubbu mee akkana godhe akka bakka tana. No gamanaanii miti asii. Ati gama sas qofaa ilaala maaluma taateeti akkuma Oromoon tun guutuu namni dhibba meeqaan ni jira bara. Achi gad dhaquun deema. Akkanumatti ajjaa'ii akkanumatti. Akkanumatti akkanumatti. No, harkaan akkana godhe. Harkaan akkana godhe. Abboon yoo na dhungadhuu ka dandeessu. An dirree adiin dhungadhaaree lubboochi keessaan gadoo akkana miiraan hafa. Waan malee harkaa baasu haate. Nafa dhaabee milkeessaan kun beekumas gaal godhe malee mee laalame akkaman laalame akkanuman laala wallaahi kenna fadhu akkaman laala laala na dideen jaami nafa Asii mee miti. laali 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 maa jaa dhugaan nafa dhammoo soba. Bakka san lamaan jidduu dassaa jaa obsinaa yeelaa jirtudha. An farjooniin duraan. Amma osoo milkeessaa na bira kootu rabbi sodaadhu si garsiisa waa hundaa'u. Ijaazaama. Eeha. Lubbuu yoon dadhabee oduu boon shakkiin firraa qaba. Nama akka keetii kana waan danda'amu. Ijoollee xixiqqishoo laalladhaan ta nama sodaatu. Taniin hoggaan kabaleen na dhiiftu malee amma ati yoon si dadhabee si moggaa ciisee jirriiba natti hin dhiiftu ni beekta. Milkeessaa tar meeqa dandeessaati? Maalittiin beekaree amma duratti hin laalle maalittiin laalame? Wallaan milkeessaan an dhiira tar 8 hin dandeenye bar dhiira hin jiru wallaahi wajji gadi hin ciisu. Nahii keettaan immoo yoon nikaa sirraa qabaadhee faraqa 3 ol danda'uu baadhe. Oo milkeessa aggasii baasee ulaa si cufa wallaahi hin fedhu hin fedhu maal naa godhe. Mee wallaahi joobse maali garuu gara jabeenyi dilli kun. Milkeessaa qabattoon kaadha qoy amma kaadha. Suboo geewomaa natti Gara ergan araba. geema milkeessaa wajji malee nam tokko taphachuu hin fedhu mucaan giseen as keessa laale mabiraatti na qabachiisa. Nama tokko jalaa Hin qabu. nama tokko jalaa qabdanii hin deeman wallaahi billahi. Wallaahi hin qabu ansi malee nama Maamudoo tokko illee hin Maamudoo keenya na dhageeffadha. Kunoo faraqa 7 yaanni faraqa 7 tana danda'u gaala jalatti if hin irraanfatina re'ee jalatti if hin irraanfatina waa takka jalatti if yaadadha. Dijaayini keessan tallaa yaan dhabamin aanan keessan tallaa yaan dhabamin maaliif jennaan jaartii tee yooti bulfachuu dadhabde namaa si jalattu qayyaan kun faraqa 8 jette faraqa 8 urri isin dhaga'ee wayina bichaadha garuu dhalaan biraatis akkanuma if eega. Amamma keetii waa dhudhugaifuu shakkeetiin jira. Dhugaa waan abar. Amma dhiirti tara 8 jaartii isii hin gammache aboo orommaan gemaa kun maal dhibne maalitti ergitaa ooltan isin. Milkeessa irraa na qabde jaartii isaan jenaa janataa jira. Naa beeka. Obsinaan iyyee oge takka lubbu bakka akka kana akkana gajjeemee jidduun siin hungadha. Aboo qabattoon kaadhaa beekan qabattoo dhaboo si jechan taa'u jira. Qabattoo maaliif kaayyatta lubbuu kana? Ijaanuuraa qalbii maan akkas hin garreeni wani. Nurraa dhiisi milkeessaa qabattoo kaadha bakka asii jecha qabattoo dhaba akka taa'aa jira bara. Qoy waa hin si gaafadha. Dhalaa jidduu maaltu qarcaccaa godha saala lamaan jidduu. Lubbu bakki sunillee ati hin beektu malee bara bakka itti bakka qilleensa fudhatanii jaani. Namaan natti hime. Akkam qilleensa? Yaani achitti gisee bakka san wanti jettee yaani yeroo otomaatika daleeydu san bakka sanitti illee qilleensa fudhachuu ni taati jaan. Bakki sun inni taatee dabbaal tokko jalaa qabu. Adda. Qabee. Haa dhufu. Dabbaal welcome. Egaa. Haa. Akkam dabbaal? Nagee wallaahi kun hojii. Maaliif guyyaa ijoollee dura ooltan? Eenyu faana dabbaal? Ati keessa hin jirtu sun? An guyyaa laayiviin baradha an halkanumaan baradha malee guyyaa dalagaa irraa oola. Ganama subii daqiiqa 10 baradhe bas hin banu eegas booda. Ay warri udduu algarsaa tokko. Amma asliiti arri bakka guyyaa guutuu irra oolan malee an udduu nama an afaan maayinaas malee bakka udduu bakka nama laalu san hin geenye immoo jira. Obsinaan ni dhayiteeti irra mana sana. Angasti an geema si wajjin malee nama takkaa wajjin taphadhu baran koomontiyya taphadha. Okay. Istaayila barsiisaa barsiiftuu yaadniiti. Okay, agendaa Ispoortii qofa barsiisa malee nama hedduun hin dhaqu bakka sana. Aboo Arafaatti akka namni Dubaayitti ulfeesse san dubbachuu yaana yoo adda. Arfaatta. Okay. Mucaa deengata Somaalee Dubaay keessatti akka namni achitti ga'e. Garaa qabdi du. Arafaat Somaaleedha itti sammoo. Eh, taan Dubaay keessa san dhufu jirti. Duba akkam godha jirtan? Torbaan tokko live irra jiru sanumaaf hin dhufe amma live. Bakka takka taphadhaa, takka kottaa taphadhaa, rakkoo qabu suuta dhuftanii. Tapha tokko taphadhee dhufa. Geeman taphannaa haasa'u jirra. Taphadhaa, taphadhaa.